Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Namicha tokkotu jira. Bakki dhaloota isaa biyya Iraaq. Hojiin isaa foon qalee gurgura. Guyyaa hunda loon qalee gurgura ture. Guyyaa tokko osoo foon qalee deemaa jiru intala wayii karaa cinatti ta ableen waraanamte akka malee dhiigi irraa yaa'u arge. Makiinaa isaarraa bu'ee intala ableen waraanamte tana gargaaruuf ablee keessaa baase. Yeroo san uummanni itti yaa'ee poolisnis dhufee isas qabanii situ ajjeese jedhaniin. Inni garuu ni waakkate, ani hin ajjeefne, na dhiisaa jedheen. Garuu hin amanne, hidhatti darban. Poolisni ji'a 2 guutuu nama intala tana ajjeese barbaada. Achi booda namicha kana murtii du'aa itti murteessan. Yeroo yeroon itti fannifamu geesse poolisan waan jedheen, dubbii wayii isinii himaa akka na dhageeffattan barbaada jedheen. Osoo nan fannisin duratti waan jedheen, dooniidhaan nama bishaan ceesisuu ture osoo foon qaluu hin eegalin duratti. Guyyaa tokko intalli akkaan bareedu takka ta akka malee na ajaa'ibde takka natti dhufte. Dooniidhaan bishaan gamas ceesisee achi booda mana isaanii dhaqee gaafadhe akka fuudhuuf. Garuu na didde. Amata wayii booda intalummaan gaafas na didde ammallee natti dhufte. Daa'ima xiqqaa qabdi, daa'imnis ka isii ta'uu hubadhe. Amma yaaliin godhe inta isii tana akkaan itti dabalamuuf, garuu na didde. Itti deddeebi'een yaalii godhe, ammas na didde. Isiin na dinnaan mucaa isii xiqqaa bishaanitti akka darbu itti himi, yoo isiin ammas nan hayyamin. Ni kakadhe akka mucaa isii kana bishaanitti darbu, ammas na didde. Mucaa isii miila qabee mataa isaa bishaan keessa gadi dabarse. Mucaanis iyyuu jalqabe. Ammas haati mucaa anuma didde. Amma namichi kun akka malee aaree mucaa bishaanitti gadi dabarsee mucaa xiqqaa akkasitti bishaan nyaate. Mucaa ajjeesee eega irraa bahee booda haadhas akka ajjeesuuf murteesse. Haadhas bishaanitti darbee akkasitti isaan lachuu ajjeesee doonis gurguradhee doonis gurguradhee hojii san irraa dhaabe. Murtiin amma natti muramte tun ta ani gaafas balleesse malee intala tana intala ableen ajjeefame tana ani hin ajjeefne. Dhuma dubbii waan jedhe namichi kun, ani hin ajjeefne intala ableen ajjeesan tana, nama isii tana ajjeese barbaada osoo nama biraa hin ajjeesin.